godhee akkanaan irraa buuse kuni lafan badu. Akkanumattiin dhiiguma kanaa wajji deemee harka mootummaa dhaqee amma obrii isa dhabamsiisu amma akkana akka nama ta'e kana ta'e irraa kafalachuu oomala malee dhiiga kiyya kan akkanatti si lafan baasu. Warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya arra duniyaan maal nas baatee maal tokko na godhee jechuun keessan oolamu manatti ol deebuudhaaf akkana na godhe mana kiyyaan irraa beeyii mana kiyyaa maal gootaa mana kiyyarraa dalagaa maal qabdaa jechuuf eega namni deeme za'aa tanaan akkana na godhe mana kiyyarraa deeme jechuudhaa fi akkana na godhe jechuudha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya isinis akkanumatti harkaa viidiyoo tana akkanumatti harkaadha firdii kasilaa lubbuutii yana baasu hulaa gaccufadhee tamam hulaa keessaan qollafadhee taa'u jira jechuudha. Manatti maa deebite jechuudhaaf manarraa dalagaa qabdaa mana kiyyaa dalagaa ni qabdaa mana kiyyaanirraa deem harkaa ta'es hin danda'u jechuudhaa fi akkana godhe. Ani biyya tana lolaa jira saniifin hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya afime ilmaan kiyya kana dhiisee hin deemu jee manatti deebi'e sanumaafin achi deemee mana kurfaa kaansan keessatti kurfaa isaan keessan jechuudha. Hulaa alaanitti cufee gabbee hulaa alaanitti cufee mana kaan keessa taa'ee viidiyoo isinii maruu jira. Hordoftoota kabajamtoota kiyyaa viidiyoon tun arra ragaadha isin hundinuu viidiyoon tun nama bira akka geessu sheer warra godhaadha dhalaayecha akkana na godhe akkanumatti harkaa dhalaayecha na dira dheengaddas taate dheengadda na gootanii irraanfadhe waan ati dheengadda na gootanii irraanfadhe tamaam lubbuu teetis siin baasaa lubbuu teetis ganaan si baasuu taajee ableedhaan na dire. Ableedhaan akkana godhe waan biraatiin misi dhiiga kanaas firaandiku akkanumatti viidiyoo tanaa isinii maree akkanumatti dhiiga kanaa hojii akkanumatti karaa mootummaa deemaa isinis akkanumatti harkaa viidiyoon tun haa isin birallee geessu nama hunda bira akka geessu walirra sheer godha akkana na diree akkana na godhe nama biraatiin abdii ableen na dire hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya ableen na dire nadhoojee dhalaajeeti akkana na godhe. Mana kiyyarraa narraa beeyi mana kiyyaa maal goota mana kiyyaa dalagaan qabdu lolaa jira biyya tana lolaa jira akkamittiin ilmaan dhiisee deem ol gara jee akkuun akkana godhe kunu argu jirtan dhiiganarraa bu'e wanni diree kiyyarra jiru kun hundi dhiiganarraa bu'e laala akkanumatti harkaa yoon akkana waatee dhiini kun narraa yaa'ee asii waan takka kaniin ta'u taa'es sababa abdiitiin kana ta'e dhalaajee kana godhe maas. Tamaam maa fuutaa hoo fuutees ichuma galii mana kiyyarra irratti hin galinii dhalaa hojii mana kiyya naafi dhalaa walirratti hin galchitu sababaan jeen irratti akkanattiin si hojii bulchaa jaalattus jibbitus akkanatti wajjin ta'isaa jaalattus jibbitus dirqii waliin ta'isaa sii taatee hin bultuu jee akkana na godhe yoon waa takka kaniin an ta'u ta'es abdiitu akkana na godhe dhalaajee akkana na godhe maas waan biraatiin miti isaan na dire lubbuun si baasaa hunaan jee dheengadde akkasitti mana na yaammattee jaartii biyya biraa mana na yaamtee akkasitti ableedhaan na reebdee siin ajjeesaa jee inni lubbuutii na baasuu deemu malee waan biraatiin deemu hayaata kiyya xiqqeenyarraan kaaseeti ilaa amma hayaata kiyya na dammare itti amma hayaata kiyya na dammaruu deema dhiinni yoo narraa bees amma namuu na bira hin jiru za'aan tun za'a maleedhaa ni beektanii za'aan tun za'a maleedhaa namta akkana bira hin jiranii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya ijoolleelleen gama isa bira jirti fiigaan kufa jalaa bee mana kanatti fitti cufee jechuudha mana kana keessaan jira viidiyoon tun akka nama bira geessu yoo nasii waa takka ta'es akka namni hundi na quba qabaatee jechuufin viidiyoo as keessaa maruu jira kayetiin fulaa itti cufeetiin jira karaa mootummaa deeme akkanumatti dhiiga kanaa hojii agarsiisee dhiiga kiyya kanaa sa'a harkan akkanumatti yoon ani hayaata isaa isa dammaree akka inni kana na godhe kanatti hayaata isaa isa dammaree mootummaa isa qabsiisee asii hin dhabamsiisne ani duniyaa miti inni ajjeechaa jitiyyaaf deema malee waan biraatii miti ajjeechaa lubbuu na baasuudhaaf deema malee waan biraatii miti diinninuu akkana naman godhu diinninuu akka naman godhu meeqa garre dhiira fuutees meeqa garre ta dhalaa kabajju ta jaartii kabajju ta haadha ilmaanii kabajju malee dhiira wasaka dhiira sagaggaala tamaam haadha ilmaanii ajjeestee beera irratti heftu takkaa isa malee nagarre. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya kunoo akkanaati isa bara
inni jechuun kakkanaati nama jaartii jeesee jaartii haadha ilmaanii jeesee dhala nadhoo biraa barbaadu abdii jechuun nama akkanaati hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya duniyaa maaliif akkanatti martaa injina dhiinillee narraa yaa'u jira dhugumatti dhiinillee narraa yaa'u akkanatti na dawwaqsisu jira dirqama fiidiyoon tun hordoftoota ilmaan Oromoo bira haa geessu. Hordoftoota ilmaan Oromoo bira haa geessu hundi keessanuu akka agartan jeen isinii maru jira. Wanni narraa yaa'u jiru kun dhiiga kiyya jiruun qabu laaltanii gartan. Akkuun isin gartan kun dhiiga kiyya hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Firraa illee banuu hin fadhu. Sanumaafuu fiidiyoon tun akka nama hunda bira geessu sheer waliin godhaadha. Eenyu kana godhee micootan eenyu kana godhee micootan akka kana taatu kana godhee warreen hin beeknes warreen jettan maqaaf jaarsumaatu ableena dire. Nama biraatii miti jaarsa maqaatu ableena dire akkana na godhe. Jaarsa maqaatu ableena dire akkana na godhe hordoftoota kabajamtoota keenya. Takkanaatiin siniin jaa kunoo dhalaas hogguta ka dhalaa dura qabeen na tumsiisa hogguta ka dhalaan tumi jaan hogguta ka dhalaa dura qabeeti tumaa jeeni dhalaa dura na qaba hogguta kammoo ifiif na tumaa hayaannummaan kun namni anaata nan geenye hayaata bareeda jiraata maraataa yoo ta'e maraata beeta maraata beeta nama fayyaa dhalaa jee akkana nama godhu takka addunyaa tanarratti illee nagarre. Dhalaaje maaliif manana deebita maaliif na deebita gizeen an deeme garteemi gizeen an manarraa deeme kaanii fi kaan naqee kaan baasuufi daragaansa kaan naqee kaan baasuufi narraa bayii naan ja'a hedduu lallabullee hin danda'u duniyaa lallabii warreen jettanillee haasawma kiyyaa fi dubbuma xiyyaatu yoo haalola isin fakkaata malee dubbiin qabu ganama gizee hireensi jallatte hireensi hin diriirtu namni ganama hireensaa jallatte hireensaa hin diriirtu akka kiyyaa kanarratti. Isin agartuun isin hordoftoota daawwattoota kiyyaa warreen akka kiyyaa kanatti ganamaan hireen jallatte warreen akka kiyyaatti ganamaan hireen jallatte hiree teessan ta dura jallatte booda isin yaa tolto isin yaa godhu anti ta durarraa duuba jallatte gizeen akkana laalee ergu hordoftoota kabajamtoota kiyyaa sanumaafuu fiidiyoon tun akka nama hunda bira geessu sheer walii godhaati dhalaan akka tiyyaa. Warra dhiiga fi dhooysee mana keessatti obsee waa hunda ihijuutu lubbuunsaa meeqa dabarte quba qabdanii warri waan xiqqishoon takka yoo isinirra mudatte wanni xiqqishoon takka yoo warri isinirra geesse warreen biyya namaa keessa jirtanis warreen biyya teessan keessa jirtanis wanni xiqqishoon takka yoo isinirra geessees fiidiyoon tun ragaadha boodaaf waan ragaa taateef waan taatanii fi gocha taatanii fi akka taatan as baati akkana taanee ijaatii hawaasa keessanii fi nama keessanitti ibsadha. Awwanni isin jiru waan biraa isin jiru hawaasni keessan haa isinii beeku namni keessan haa isinii beeku laal sanumaafuu duniyaan warra maaltu kana godhe akkamitti kana taate arra isaa kophaasii teessee fiidiyoo nu marti warreen jettanis kophaati fiidiyoo dirqamaan namarsiise jaaladhee marutu jiru mana kiyya horfaa kiyya kaanni beeytanii kaan keessaa deemeen ichitti ulaatti cufee nama biraatiif abtuu ableedhaan na diree. Mana kaan keessaa bee asitti maaliif mana galtaa si ari'eetiin jira mana kiyyarraa deemtee jirtaa maalitti mana kiyya deebitaa anis mana kiyyaaniin taa ilmaan kiyya biraan deemu warra ilmaan keenya bira ni teenyaa jettanii ilmaan jettanii ilmaan lubbuu teessan isin beena akka kiyyaa kanatti ilmaan namni dhalate tokko ilmoon keessatti haftee sagaliitu isin keessatti hafee ilmaan jettanii deebitanii akka kiyya kanatti ani wanni fiidiyoo isin maru fakkaattuun akka tiyyaa gowwaan jazbaan akka tiyyaa yoo jiraatte. Jazbaan akka tiyyaa jiraat isiniif haa galtuu jeeti daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya koonii isin agartan kun dhiiga kiyya la dhiiga fuularraa nabdadhab jechuu jiru akkasittiin fiigaa dhufe fuula kaameraa dura isinii gattaa illa innoo odoon hin dhiqanne sooshaal miidiyaa irratti ilmaan Oromoo guutuun fiidiyoo tana argu odoon dhiigan dhiqanne sooshaal miidiyaa irratti ilmaan Oromoo guutuun argu eeywa jaarsa akka nama godhu jaarsi naman tuquu jaarsa jechuun adawwii dhiirti takka adawwii diinni biran nagaya. Diinii osu tuqe diinii akka fedhes godhe ni udiina. Kajaarseettee hojii galtee akka diinaatti kanatti kun olaala sidiree dhiiga sirraa yaasu dhiiga amma dura jaartii tiyyarraa buusee jechuufi dhiiga akka nanarraa buuse. Akka nanarraa buuse dhiinni kiyya kun inshaallah lafan badu.
dhiinni arra inni kana na maaltu warra dhee dhiigarraa yaasi maali kun hundi warreen jettanis nama biraatii miti. Dhiigaan ani namarraa isiin ijaartiiti jedhoyte jeeti irraa naa kafaleettee natti ergite narraa kafaleef. Irraa naa kafalii jetteeti narraa kafaleef kunoo garaan irra isiisaa qabbanaa'u laakiin dhiinni kiyya kun akkanatti nafu. Dhiinni kiyya kun akkatti si nafu tamaam kana caalaan irraa kafaluuta. Kana caalaan irraa nafuuta kafaluuta dhiinni kun yoo na keessaa dhumee kanii waan takka ta'u ta'es illee akkanumatti harkaa ilmaan Oromoo viidiyoo tan isin hundinuu hundi keessanuu sheer walii godha noolaan. Arku jira kiyya kun akkatti lafan boofi akkatti si nafuu fi akka inni kana na godhee narraa yaa'u jiru kun hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya dhiinni kiyya kun arra hin hafuuf. Dhiinni arra akkana na godhe kun abdiin na godhe nama biraatii miti. Nama biraatii miti daawwattoota kabajamtoota kiyya namni na godhe hin jiru abdiin na godhe. Eeywa manammaa deebitaa eda viidiyoo sanarratti agartanii jirtan warri gizee viidiyoo horii maru kainarraa bee jee na baasu sila akkuma mana keessatti hidhee mana keessatti ulaatti cufe sanitti ilaa himmaa hidhaa jiraate akkana na godhu ture. Khalaas kainarraa bee ilmaan kiyyaas nu guddifadhaa sababaa mana keessatti cufee taa'utti yoo biyya tana lolaa jira tabiraa isa qunnamteen biyya hojeetiin gabbaasee lolaa jira biyya nuti jirru tana dhugumatti lola ajaa'ibaa jira jechuudha biyya namni nu lubbuudhaan fi lubbuu fiitiin bikka kaa'u dhabe san jechuudha daawwattootaa fi kabajamtoota akkas jeen ulaa irraa banee kalaa sanarraa deeminaa fi ilmaan kiyya wajjinaa jiraannu ilmaan kiyyaan sirraa guddifadhannaan sumaa abba maleen hin ba'uu jee dirqiidhaan na tumee na gabbaasee wanni isin garsiisu akkuma laan kun dhiiga kiyya wanni isin garsiisu jiruuf dirqiidhaan na gabbaasee tamaam akkasitti arra lolaa jira ilmaan kiyya kana kophaa dhiisee hin deemu jee ol deebina maaltu si deebise deemtee jirta maaltu si deebise harkaatee hin danda'u yaa baleessa kiyya hin deemu jeen anis hoggaa sanis gaa anis lubbuun tun anuma keessa jirti anuma keessaa dhawatti hin deemu mana kanarraa hin deemu jennaan yoon ani sin oofne akkaanitti sin oofne jee jechuudha. Ani naa qopheeffatee taa'us hin beeku. Ablee duraan naa qopheeffatee taa'us hin beeku. Awwahuma inni na direen dhiigu mana irra ganna qabuun arge. Giseen iyyee mana sanirraa ba'u mana sanirraa beetumaan ficcufe. Mana sanirraa beetumaan mana kanatti ficcufe jechuudha. Mana kana ficcufe mana inni jiru san alaanitti cufeetumaan mana san akka inni gadi hin baane godhee asii taa'ee viidiyoon kana maree hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya akkanumattiin dhiiga kana akkanumatti odoon firraan dhiin biyya arabaa jira odoon uffataas hin uffanne odoon uffataan firraa qabu kanaas firraan qayyarre akkanumatti mootummaa dhaqaa dura ammee daawwattoonni kiyyaas viidiyoon tun arra duniyaan akkam taate jettii viidiyoon tun ragaadha duniyaan akkam taate maaltu kana godhee warreen jettanis akkanumatti ni agartanii firraayillee ol banuun fadhu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya duniyaa maaltu akkas godhee duniyaa maaltu akkana godhee sheer walii godhaadha duniyaarra kadhee akkana godhees abdii inshaallah keetiin amma harka mootummaa dhaqee mootummaa akkanumatti garsiisa dhiiga kiyyaa fi akkanatti hundaas garsiise isiniin jedha daawwattoota kiyyaa